bitamtanii garaa shukkaraan bitamtanii jirtan harargee bocola sare isiniin namarra maali isin bo oromiyaarra maali isin kutaa kudha takka akkanatti itti fidee bara kutaa kudha takkaa tukkatti itti fidee walloo dabalate isin qofaa qabsaa'e isin qofaa dhume isin qofaa ta'u maali kan nama keessaa olii xaxxaniif gosaa'ummaa ol nyaattan fidimee gosa deemaa jirtii bara nyaadhamaa jirtii bara kana ta'uu barre shuruu bulaan akkatti jiru maaliif beektan huni carraa harkate Ameerikaa bee huni carraa harkate Awurooppaa kutee huni biyya Arabaa zeeme dhalaa hundaa isin jalaa yaa jira bara kana ta'uu hin beektan isin ummata harmalla digriin ati fiddu maali digriin ati fiddu gandummaadha fidda barachaa ol yoo barachaa olte digriin ati fiddu gandummaadha gosummaadha goota namaa lakkaa'u goota qabsaayatis qabsaa'ee wareegame ati qabsaa'ee wareegame yoo dhiira taate hidhadhuu loli garaa agabu akkasittiin si beekan asirra teessee seenaa namaati maaroodha maali seenaa haasa'u maali fajaa kuduraa najisa kuduraa tuu ummata gadi galo ummata jaarraa waggaa 800 guutu gabrummaan jiraatu isin malee takka agarreebo haqa dubbadhu duu yookaan duniyaa tanarraa deemtees maali duniyaa maali waggaa meeqa jiraattaati gabrummaadha yeroo meeqa jiraatta boo waggaa kuma takka gabrummaan jiraachuurraan daqiiqaa takka keessatti haqa dubbadhee duurra naa wayyaan maali oromiyaan quufettaniimi halkanii guyyaa wanni isin miskiina maxxansaa oltanii maali qabsaa akka namni qabsaa hin bitaminaati hattuu bitamtu sagaraa kuduraa xiqqaa guddaan bitamaa jirtanii bar ulamaan duratti quraanaan ni beeyti hadiisaan ni beeyti akkasumatti aadaa fi safuu uummata oromoo guutuu beeyti qabsoo uummata oromoo guutuu beeyti tammaa bitamtuudha guutuun isii qeeroo qabii walaa sheekhi qabii guutuun isii bitamtu ummata saree asirraa gandummaa wal nyaatu walii galteen qabdan facaatanii biyyoota hunda keessa yaa jirtanii sadaqa kadhattu hattuu sumaalee keessa gayyaatanii dalagachaa jirtanii bar sumaalee harariiti sumaalee gideedhaa qabdanii isin kana duuba kana isin kan hin beekne asirraa afaan bantan isin xiqqaa guddaan gootettanii goonni eessa jiran maantana goonni waan duratti kuteen irraan tana jiraachuu jirtanii bar maqaa durattiitiin arreef yaamtan malee eessaa goota qabdan eessaa fuutan qabsaa hin agarsiisi wareegamni hin agarsiisi gaa namni irra wareegama waan qabe takka galmaan gaa wal jalaa bitamtan hattuudha isin maqaa qabsoo gurgurachaa jirtan qabsoo oromoo gurgurachaa jirtan dhiiga oromoo gurgurachaa jirtanii bar isin ittiin beekamaa jirtan ittiin daldalaa jirtan qabsoo oromootis qabsoon oromoo takkaa galma geessi isinii wal kenna isinii wal ajjeesaachuu ka wal ajjeesu oromoodhaa bar ummata faara isin gaggateetiin duniyaa tanarraa deema kilmaata akkanaa hojii godha ilmaan haadha buda faara ummata qaaniin beekne ummata safuun beekne jaldu ummata akka jaldoo ummata wal nyaatu tun goota itti asirra naayaati bocolli tun daara oromoon jabaadha oromoon maali boo oromoon ka gabrummaan jaarraa waggaa 200 jiraatee bar oromoon amaara dadhabee tigiree dadhabee affaarii xiqqoo tana dadhabee wallo oromiyaa jala deebisuu dadhabdanii faaraa ummata keessa jirtanii bar paarlaamaa keessa hojjettanii mee walloo tan oromiyaa jala deebisa walloo halkanii guyyaa diina walakkaa teessutan booda waraqaa baafattanii paasaboora baafattanii walloo dhaquu teessanii barisin ummata faaraa oromiyaa guutuu tana keessaa walloo bilisummaa isinirra qaba digriin ati fidduu takkan jirtu digrii gandummaa digrii hattummaa digrii oromoo jeesuu digrii oromoo nyaachuu digrii qabsoo gurgurachuu malee digriin ati fidduu takkan jirtu gubii darbi faaraa qarshii 100 karkattee tanaan oromoo jeeftaa Ameerikaa dhaqii Awurooppaa dhaqii biyya feete keessa dhaqi wanni ati dalagaa jiru takkan jirtu qabsoo oromoo isinii bocole aabaa'oo isiniitu biyya seenuu dhorki aabaa'oo isinii biyya qabachuu dhorki aabaa'oo isinii bosonatti ittisaa jiraachuu kanaan mataa gara nu galchaa jira